Na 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 mushurraye, na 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 mushurraye, na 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 mushurraye, na na Yesus getaye, na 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 mushurraye, na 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 na. Nagaa waaqayyo isiniif haa ta'u jaallatamtoota hordoftoota chaanaalii kootii akkam jirtu nagaa turtanii ani baay'ee nagaa kooti gooftaan nagaa keenya baay'ise maqaan isaa eebbifamu obboloonni aara gara chaanaalii kootii dhuftaan laayik sabiskiraayib gochuudhaan maatii koo ta'atanii kan jirtan immoo yoo jaallattan viidiyoo asiin darbu sheer gochuu hin dagatiina laayik godhaan isiniin jedha guddaa eebbifama baay'een isin jaalladha baay'een isin kabaja. Alammoo viidiyoo baay'ee nama barsiisu seenaa gaarii of keessaa qabu isin hubachiisu isiniif qabadhee dhiyaadhee jira. Mata dureewwan viidiyoo koodhaa mushurraan koo gaafa dhufee nagatamuu na fudhatee deema laata kan jedhudha. Baay'ee isin barsiisa keessattuu of ilaaltu mushurraan koo eenyu gaafa dhufe immoo nagatamuu na fudhatee deema laata yoom dhufa? Dhuma viidiyoo kanarratti waan baay'ee barattu turtiin keessan na waliin haa ta'u isinis keessattuu of ilaaltu. Kallatti dhumaan gara viidiyoo kootiittan isin dabarsa na waliin tura. Mushurraan koo gaafa dhufe nagatamuu na fudhatee deema laata? Mushurraan koo eega nagaa natti dhaame gorsaa fi jechoota isaan akkan jabaadhu aamilee naaf ta'ee na nyaachisee na obaasee jaalala dhugaa natti agarsiisee koo ta'uusaa fi ani kan isaa ta'uu naaf mirkaneessee gara biyya tokkotti deeme attitti nafu deebi'ee dhufeensi fudhadha. Bakka tokko akka waliin jiraannuufis sifan qopheessa aganatti kunoo har'uma si biraa deemuufan jira jabaadhu hin sodaatiin nama tokkoof iyyuu harkallaatiin ati kan kooti ijji kees gara biraa ilaaliin akka tasaa gowwoomfamtee yoon harkaa baate deebi'ee yoon dhufu asii yoon si dhabe ati kan ormaa taata anatu keeti atis kooti. Kan biraa siif hin ta'u kanaafuu asuma turi naan jedhee na biraa sokke osuma ijji koo isaa ilaaluu deemee fagaate waggaa dheeraas lakkaawwate haa ta'u iyyuu malee guyyaa tokko yaadni isaa gorsi isaa jaalalli isaa narraa hin fagaanne qaamaa yoo ta'u baates hafuura koon nan arga akka inni deebee dhufus abdiidhaan an eeggadha garuu narkaa turuunsaa baay'ee na yaaddisseera. Nan dhufa obsan dhabiin hin dadhabiin naan jedha dafee tan dhufa ofittis si fudhadha naan jedha garuu guyyaa dhufaatii isaa aan hin barre innis natti himuun barbaanne garuu qophaa'e of hin dagatiin naan jedha yoom ta'aa laata yeroo hundumaa mana koo qulqulleeffadhee uffata miidhagina koo uffadhee shittoo foolii gaarii qabu dibadhee taa'ee eega. Kun hin ulfaatu maliin beeka tarii'uun ulfaata qofaa koo natti ta'e natti ulfaate biyyiin keessa jiruus naaf hin mijanne naaf hin cilu na lolu ani garuu isa eeguuf jedhee wanta na fayyadu hedduu isaa dhiiseera amma dadhabeera gara biraa ilaaluus na barbaachiseera inni dafeen dhufa naan jedha garuu baay'ee tureera. Karaa na baasu barbaadachuu naaf wayya. Akkamittan karaa na baasu barbaadadha? Naaf hin ta'u. Lakki garuu akkamittan dadhabbii isaa gaafa homaa hin qabne bara ijoollummaa koo yeroo raaree keessa gangaladhee hundumtuu na dhiisee narra darbee inni dhufee achii na kaasee namaan na qixxeesse gatii guddaa natti baasetu natti yaadatama. Akkamiin an dhiisee deema turuyyuu taa'ee na eeggadha hin deemu lakki natti hafu faayidaan biraa taa'ee mushurraa koo eeggadha tariiti of dadhabuu yeroo xiqqoo keessatti mushurraan koo yoo dhufee nagatee deema akkan kufee yoo arginan fudhatu na dhiisee akka inni deemus nan amana. Hiriyoonni koo baay'een na dhiisanii gara barbaadanitti deemaniiru ani garuu yaada koo yeroo hin dadhabe rakkinuma ulfaatu jibbamuu fi hadhatamuu hundumaa danda'ee taa'ee yoon isa eeggadhe akka inni na fudhatu nan abdadha kanaafuu mushurraa koo taa'ee na eeggadha
kateen deemu. Nattaa ulfaatu naaf mijachuu haa baatu. Akka yaade akkan barbaade fedhi koo naaf guutuu haa baatu iyyuu malee mushurraa koo dhiisee hin deemu. Nan eeggadha tarii gaafa dhufe na fudhatee deema. Garuu mushurraa koo na dhageessaa mushurraa koo dhaamsa xiqqoon siif qaba. Mushurraa koo qofaa kootii na dhiisteen turiin ariifadhu gootuu na furi. Fira tokkoon qabu si malee jaaladhee ta'uu aadaa siif galee. Baay'een afaan baniine eegaa yoo turte na nyaatu nan beeka. Filannoo koo jalqabaaf dhumaa hin fedhu si dhabuu tasuma. Dhiiga keetu na keessa jira. Hafuura keetu anaaf jabina. Onneen koo si qofaaf baname. Maqaa kee nan dhaadadha waame. Urjii koo ibsaa miila kooti. Jechi kee biddeen jireenyaati. Karaan koo dukkana si malee mucummaan jaalala kee hin bare. Ormi maqaa keetiin na beeka. Nagaa koo dafii naaf kootu ka'a. Ormi maqaa keetiin na beeka. Nagaa koo dafii naaf kootu ka'a. Wangeela Yohaannisii boqonnaa 14 lakkoofsa 1 irraa akkas jedha. Yesuus itti fufee bartoota isaatiin garaan keessan hin raafamin, waaqayyotti amanaa, anattis amanaa. Mana abbaa kootii keessa iddoon jireenyaa baay'eetu jira. Utuun hin jiru ta'ee isinitti nan hima ture. Iddoo jiru sana isiniif qopheessuudhaaf nan deema. Yommus dhaqee iddoo sana isiniif qopheessus iddoo dhumaan jiru isinis akka jiraattaniif gara ofii kootiitti isinan fudhadha. Lafa ani dhaqu karicha achi geessus ni beektu jedha. Mushurraan koo eenyu akka ta'e bartaniitu jedhee namana. Qophoofneerra wanti baay'een nu gowwoomsa nu soba waan bu'aa nuuf qabu fakkaata. Garuu mushurraan keenya gaafa deebi'ee dhufu jalaa atamne yoo eegne yaada keenyaan kufnee bakka inni nuuf qopheesse, bakka inni nuuf laate, bakka inni nuuf mijeesse dhabuuf jirra. Kanaaf dhaabbannee guyyaa dhufaatii mushurrichaa yoo eeggenne ulfinaan akka simatamnu abdii qabna. Wanti har'a foon keenya gammachiisu, wanti har'a foon keenyatti tolu, gaariis kan nutti fakkaatu hundumti isaatiyyuu lafa kanarratti nu fayyada malee mushurraan keenya gaafa dhufu bu'aa tokko nuuf hin qabu. Iddoonni nu kaa'ee deeme, hafuura isaanii nu keessa kaa'ee akka jajjabaannuuf, qorumsa biyya lafaa kanaa rakkina gidiraasaa hundumaa akka obsinuuf hafuura ayyaana inni nuuf kenneetiin jabaannee obsinee dandeenye dhaabbachuu akka dandeenyu nu haa gargaaru. Tariiti guyyaan dhufaatii mushurrichaa nutti fagaachuu danda'a. Heegnee bareedduu lakkoofnee amma yoomitti jechuu dandeenya. Rakkinni biyya lafaa kanaa dachaadhaan amma nutti dabalu nuyi sabdii kutachaa deemuu dandeenya. Garuu akka tasaa ta'a malee mushurrichi dhufuunsaan oolu. Wangeela Maatiyoosii boqonnaa 24 lakkoofsa 36 akkas jedha. Yesuus itti dabalee guyyicha sanaa fi yericha sana garuu abbaa koo duwwaatu beeka malee ergamoonni waaqa irraas ilmis namni tokkollee kana hin beeku jedha. Lakkoofsa 29 irraa Yesuusitti dabalee rakkina guyyoota sana booddee achumaan biiftuu ni dukkanoofti, jiinis ifa ishee hin laattu, urjoonni waaqa irraa ni arca'u, humnoonni bantii waaqaas ni raafamu. Yommus milikkita ilma namaa waaqa keessatti ni mul'ata. Yeroo sanatti sabni biyya lafaa hundinuu boo'uuf jiru. Ilmaan namaa immoo duumessoota waaqa irraa humnaa fi ulfina guddaadhaan dhufuu isaa arguuf jiru jedhe. Guyyaa dhufaatii mushurraa keenyaa eenyullee hin beeku. Kanaaf yeroo hundumaa dammaqoota taane teenyee eeggachuu yaada isaa keessaa osoo hin ba'in, wanta ulfina isaatti bu'u osoo hin hojjetin, qophaa'ota taane yeroo hundumaa ibsaan keenya osoo hin naamneen, mudhiin keenya osoo hin laafin jabaannee dhaabbannee guyyaa dhufaatii mushurraa keenyaa eeggachuu qabna. Rakkinoota biyya lafaa kanarratti mul'atan hunduma isaayyuu dagachuuf jedha. Warri guyyaa dhufaatii mushurrichaa dagatanii bara dhumaa sanatti rakkina hamaa keessa galanii boo'uuf jiru. Warri dhaabbatanii isa eeggatan garuu mushurraa ta'anittiin simatamanii bakka ulfinaa isaaniif qophaa'etti galu. Kanaaf dhaabbannee mushurraa keenyaa eeggannuun dhaamsa kooti.
Viidiyoo kanarraa waan baay'ee akka barattan abdiin qaba. Rakkina biyya lafaa kanarratti isin mudatu laaltanii, foon keessan isin daddaru, biyya lafaa isin hatu, seexana isin gowwoomsu laaltanii, guyyaa dhufaatii mushurrichaa akka hin dhabne dhaamsa kooti. Viidiyoo kana yoo jaallattan, sheer gochuun hiriyoota keessaniin gaha. Turtii gaariidha.